amma kana maaliif gahee shunkurtaa fi kanaan nutti seemtamsa. Barbeelaan jira nyaata shunkurtaa jirtu maatti goonu. Qullubbiin irraa dhiisi qullubbiin tufsiif dhageessa irraa solleessuudhaaf nu tufsiif dinnicha irraa dhiqeetumaan cira kalaati. Daruurri nyaata alaa nuuf iddoo feenuuti amma deemtee matoora qabattee deemtee nuuf iddoo dhufu. Maallaqa mana duwwisuun sirrii miti. Ati maallaqa islaamii qabdaa? Maallaqa isaan fuudhan. Yeroo lama. Maallaqa isaan fuudhan. Maa hubatti? Asiin ta'in anaan nyaata godhee sittidha. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Akkamii Oromootiyaa nagayaa fayyaa jirra jirtu hedduu bannee jirra har'a dichaanii jirra anillee fayyeetiin jira rabbiif galannee haa ga'u warreen barbaadanis galatoomaa warreen barbaadinillee akkasuma galatoomaa har'a waan addaatiin isin deebi'ee girgirrii dadhabeetumaan firaa dhiisnee zaman kana firaa dhiisnee tattaa'u jirra waan biraan killee hin ta'in waan dhugaatiin yaaddoorratti hojjechuu deema. Manni yaalaa ila baati lama waan takka oliin kaasennaan jennee turanii waan takka takkaanillee numaan godha waan jajjabduu isumaatu nu gargaaru jira waan takka takka na gargaaru sanii jecha eegiyoo gisee sila waan na gargaaru san geesse kotee numaa hin deebi'u galgala faayirrii baachi deebi'a za'a meeqa numaa hin taa'u akka mana deebi'uun godhu deema. Osoo kajiban taa'ee waan dhugaa takka irra jala buutee mana rabsinaadha dhiifama naa godhaan isiniif jaa ni dhugaadha yoo nammaan tanaanii akkuma beektan na dhukkubaa keessattiin jira yoo gooma takka deemee nuufiti jee maallaqas kana dhusiifin bitaa jaa maalirraa jaa anaa deemee dalagaa deemee dhukkubsee deebi'ee sanumaafuu as kan nadhu maallaqa siifin bitaa naan jaa ammoo maallaqa dhugumaan hin qabneen seeyanii hedduu jala dukkaan dalagee maallaqa ni qaba garuu na aarseetuma eegaonneen siyeetu na bilchaate deemee too bitee dhufa na aarsuu hin dhiisu maallaquma hin qabne jeetumaan dhiisu jira waa hundaafu ganama kana waggaa dalagaa deemu inni rafu jirtiin na ta'a suutuma wal qabeeti siree jira maallaqa fudhatee deeme ani bikkuma sanii deebi'ee waggaa laaluu maallaqa guddaa jira amma maallaquma saniin fuudhee takkaan khaalis itti bashannanii khaanii ganda keenyaa ergii fiyyee maallaquma isaa funyaanuma isaa kanaan muree isa nyaachisu deema irraa kana waan addaati irra dalagu deema nafaana turaadhaan isin jaa maallaqa jala haadheetiin jira kuni dooraala kuni ammoo suudii 2,000 namni tokko fooyisoo ittanillee nan rabsinaadha maaliif jettee jechuun keessan oolu nan rabsinaa maaliif namni tokko maallaqa osoo maallaqa qabu yoo wanta kana biti jee nattis kan nadhuunaa jaa kama isaa kanaa itti as kan nadhee isa garsiisu deemaarra maallaqa kana waggaadhanii osoo na dhukkubu maallaqa kan wayin nu biti jeen as kan nadhuunaa jee maallaqa kana eenyu ficha kaa'u jiraa hin beeyne lan jaartii biraa nyaachisu deema booda akkatti na gaafatuun isa laalama. Yuuleen maallaqa daftara darbaa ol tokko miti. Yuuleen darbitu waan. Laa duraan fuudheemi. Maallaqa qabu darbitu yuuleen. Yuuleen ijoolleedha maal. Jechuun maallaqaa meeqanii hin baasu kun. Taa irra jiru salaamu alaikum jaanii bara koo seenan. Guyyarraa daftaraan bita. Guyyarraa qalamaan bita. Daftara ijoollee kana yoo jabeessitee wakka takka keessa kaadhaattee no. Gaafa guddatan siif kafalamee taa'e. Naaf kam naa kafalan? Maal ta'uu naa kafalan? Gaafa guddatan moo. Isaanis ka wal faraqaadhaan. Hai mataa kamaa manta zabtara maali moo afaan baata. Minu koo seen salaamu alaikum jeesee. Salaamu alaikum jeera. Egaa duba zabtara maali fee wanni isaa rubtati. Gosa maan dhufe. Weessaas. Koronaa no maal. Asee isaree. Tuugaa gubbaate isaa rubta ugaa sin nyaadhaati. Asumaan dhufe gamtaa. Asumaa hin dhufe. Asi gantu kana isa. Maali koronaan? La rakkoo jira hin jeeta deemtee egaa arran kun nama deemte. Tamaale. Isaa dhuftee ganama deemte amma dhuftee. Soo qadaan qorrisiin taa'anii seegutti qadaa seegutti jira ilaa ammaan tana maaliif deemtee ammaan tana gaafa dhufte deemtee nu bittee. Waamee kan naabitti siin jee naabittee dhuftee. Foon kiiloo kadhee ni dhufe. Kanaatu jira harree jira. Isa qadaa nyaattee dhuftee reeti. Nyaan qadaa. Laa ilaa qadaa malee zaata na hiita. Ana ooleetuun bulu qadaa malee. Yoo meeshaa akka seegan. Haa? Amma kan inni qadaa ijoollee kana. Laagaa godhachuuf isa barbaadda? Waan barbaadu baadhate. Godhadhu haa fayyitee. Waan namni itti hojjetu. Fayyitee bar. Manni haa waan tokko godhin naan jedhan gabaatee lama geessu akka daruun na dhukkubu feeta. Manni yaalaa bar
fayyinaan khalaasiitu dalagata malee mana yaalaatti si dalaga. Waa maanta kala faalun fuudhini waan ejjabduun fuudhini Maaliif beekan? godhatini taa'inaan. Ati mana yaalaatti si tolche. Diriifadhu taa'inaan. Jechuun ati mana yaalaatti si tolche. Mana namni mana yaalatu rabbiin tolche. Ayya duuba kaatee hojii dure. Saddaa jemeree rabbiin. Yentee dhuftee maal dalaydee dadhabde. Ganda keessa deemuun illee nama dadhabsiisti. Kayyoolle bitii fayyinaadha. Bitiifi maallaqaan qaba. Maallaqaan qaba achaatu maaltaanniin qabaa kayyi bitii fayyee maallaqa sittiin kanna. Maallaqaan qaba. Dalagaanii qabda maallaqa akkamiin dhabde. Kanis hin jiraachisu jiru uumamaan. Dalagaanii qabda maal na Kanis hin masruufu jiru. Maal masruuftan taa'utti hin jira. Masruufa mana kanaa kanis masruufu jiru maal? In qabu nama taree masruufu makarratti gaafa jiru. Yoo namni isaa dhufte siin jee dalagaa hin dhufee jetta. Yoo namni maallaqa nukkani siin jee maallaqa hin qabu. Arbashiriin isaa dalagaa ni qabda maallaqa hin jiru. Eessa dhaqa maallaqa inni? Arbashiriin isaa iddoo meeqa isaan dalagaa fuudhan? Saayidamii afur dalagu jirtanii isaa deemsa dhuftee dalagu galgala isaa deemte dalaga guyyaa isaa dhufte dalaga isa ka isa maallaqa kana nama masruuftuu qabda hayyam maanta na kai waan nuufi teeyyee maallaqa qabduuti si beeyna fooniin dhabee si jeemi foon malee nyaannuunti maan kala sire kan nyaatan nuufi waan kai hojjedhu maaliin hojjedhu dhagi hojjedhu walumatti nan naqee fi gaawwanni waliin nan naqee hin jirtu taa'e maallaqa sitti kan naqaa jiru maallaqa namaatu na argisiin jee Anammo. Jettillee na arge. Anaatu namni arginan jee. Ana kannan. Kannani. Kuma suudi. Jettillee ni argita. Kabiraallee ni qaba. Kaya maanta na Dolaara marraa fudhatu dolaara si meeqa? Dolaara tanganni teetti argitaa kama. Dolaara malee argamu siin jenni maaleen. Maali bakka nee dakan mata kana mana arginitti. Dhagi shunkurtii fi qullubbii maal guddattu kana cefni. Wanni na jibbisu shunkurtii qullubbii. Dinnichaan isin jibbisu. Nuubitii siin jennee bar nun godhi siin jennee. Nuubitii ta'e. Nuubitii. Fijiree maallaqa jala. Maala gandatti ni argita. Ayyee. Akka wanti fatabadhu. Kan itti ergu. Kumta akka. Kuma tokko. 280. 280. Jaha 8. Jaha 8. Dua kun duraan waan jiru kawarra keessanii itti ergu. Akkaatiin ta'uu keessanii. Namaatu achirratti ergachuu fadha. Asirratti. Isaanirratti ergachuu fadha. Eenyu? Maali qorannaa maaltu fide abbaa fadheerra hirkatamaa sina ga'e? Warra gandaati. Eeyyuu. Meeqaan dabarsa? Kuma suutii. Suutii kuma. Mobaayil baankingii ni ergaaf moo? Hangaan dabarsiifsiin jiru akkaawwantii keessaa teessu. Maala inni hoo? Maala keessatti hin kan? Kuma suutii? Kuma suutii dhee. Namaatu Ameerikaa irraa na erge. Namaatu Ameerikaa irraa na erge maallaqa inni. Ameerikaa irraa asitti erganii asii biyyatti ergisiin jedhu? Eeyyuu. Maal faana kana? Kaanis naaf erganii kan dalagaan qabne qubana qabanii kana dhukkubuu harkanii naa erganii sarmaraanis laa kaanis ka warra isaaniitti irraa ergee fi ka wanti warra isaanii qabanii baleessa kiyyaatti ergee fi kanallee ittiin bashannanuu fi kana. Bashannanuu? Turaa 100 kana anaa ta'u akka rabbiin beekanii kanammoo shartee nyaataan naaf hin ofiitu. Nyaata maaliif hin dhufde achuma dheenya nyaanna malee? Itti dheenya maa nyaanna? Ijoolleen tolchitan jirtu ijoollee irraa? Tolchullee miti manuma kan nyaachuu feena malee na dhukkuba deddeemuu hin danda'u. Ba'aan fuutu bara? Deddeemuma sana maaltu naan jira. Kanallee an akkatti miskiina agartee miila keetii gisee kan hojjetu. Miila keetii kanallee ittiin bashannaneetillee 50 kana safeetee ittiin bashannane. Maal keessa qabate silaanuu kan isin jenna jetta. Maal gaatanne? Nuti kakaatii miti. Dhibba shan suudiin qadaasiidha. Dhibba shan suudiin osoo nuun binne qadaan kun godhaa nuuf bitta ijaaba kan jenni beektamu. Kaanillee deebisaa nuuf deebisa. 500 tiyya? 500 ta'ee ittiin bashannan. Hoggaa kannaadha namni akkatti gammadu gartee silaa fidi siin jenne mataa sisoo. Fulli duraan akka dukkanaa jiru akkanatti ifa. Dukkanaa jennu maalidha? Yaani amma silaati. Akka jirta ati. Laasitu ola amma kaasafaadhuma siin jira bar. Simbaa bar amma fakkeenyaa siin jira. Amma silaati maallaqa asii kan lakkaa'u jiru dhufe. Ana laasitti ol seene. Fuulis dukkanaa'e.
Kubona kannete malee kun keenya jechuudha kunis keenya jechuudha. Tokko keeti. Ewa kana dhii siree kana nyaata maaliif fuute kana fuuldura dibbata. Akka keenya jechuudha. Keenya. Walitti qabnaa jechuudha. Walitti qabnu kijjala fanaa kai maaliif walitti qabnu. Qadaa nyaata laaqana ammaan ta'e. Jala dura la sirna deebisee. Laaqana ammaan kee godha. Dubbiin is gaamata maaliif sirna deebisee. Khalas. Laaqana ammaan tanan kee godha. Dhageesse kana anillee ni nyaadhu. Walitti keessatti kan jirtu. Maal? Ilaa torbaan kana waan takkas gaafa waan takkas ta'een godhu. Karaa manaa firaa kafalle. Karaa manaa bar dalagaa jiru. Maallaqa harkatti na gargaaru hin jiru. Facaasu. Inni maallaqaan si fidaami. Walaala ilaa torbaan kana nuuf gaa itti deemee hangisitti illee fayyee. Satti qollee yaaddoo hin turu. Wayita maallaqa harkatti. Abbaa mana kiyyaa kanaatti qollee taatu gargaaraa. Waan tokko gargaarti. Taani wayii bira jirtee. Ana kumaan si gargaaratti hin jiraa'u bara. Akkumaan si gargaaratti hin jira mokka. Maal na gargaarti? Amma maallaqa kana wayita ni nyaanna jettee natti as kannitu. Amma maallaqa kun keetii miti bara. Si rukubaa akka fe'ee kan kiyyaani maallaqa isa akkati. Maallaqa qabu jetteeti gidduu sana qabna godhu jirtaan Muhammadoo si erge. Kan Muhammadoo na. Rukuba. Janaa jettee Muhammadoo irraa buufattee hin beeku baruun. Nama meeqaatitti buufataan? Muhammadoo sirraa dhumaa gargaa? Nama meeqaatitti maallaqa buufatan? Hayi waayee Muhammadoo bijillee Muhammadoo manaa kana gubeeti. Ichuman irraa cafi. Sira kiyyaan na erge. Khalas si erganii mi? Waayee saaba kiyyaa si dafal. Galatoomaa ji'iin. Toomaa ji'iin leesi galatoomaa jaa. Dhibba shannaa kan ta'e ittiin bashannanitti. Dhibba shan seeqana kaanillee nu bitii. Deebisaa sana deebi. Ni kaayyanna xixiqqeessineeti. Kiraa manaatti sirraa kafallaa. Biyyaa yoo rakkoo qabaatanis ni ergina. Rakkoon qaba godhe biyyaa. Rakkoo takka hin qaban. Ana bittuu rakkattuudha. Ana rakkoo biyyaa. Ana ammaa sitti himu ittiin jiraami. Maallaqa kiyya. Nyaata naa bitiini nuu deebis. Kalaas asiin ka'in. Anaan nyaata godhee sittidha. Dura maaliif gootee natti fitiin osoo maallaqan harkin. Ammoo gaala osoo fuula akkasii jira. Dadhabbii qaba malee maaliin qabare maaliin ta'e. Yalla hayyee. Ani bu'uma shana kanaa osoo garagalee sirraa fudhadhaa beekadhu. Dubbii gooti. An cufa takka tuu jandee irraa bu'uun ni dandama. Kalaas siree maaliif dubbii gootaa miti kai waan nuufiti siin jenne nuufiti hookaa. Maaliin bita? Nyaata nuufiti hookaa. Nyaata hin bituu wa'iif gargaarsiifnaan hin jibata. Maaf gargaarte lagachuu jirtaasii kuni. Hojii namni hojjedhu suni hojii namni ifiin gargaarsiisuun ta'u. Laayif gargaarsiisuun ta'u mana keessa barii jiraa duree akka duraan jiraatu jirtutti. Amma kuni maal inni xiyyaami? Maama isaanii dhukkubsuu feetaan. Waan inni nuufiti siin jebbiti badala silaas bittuun bituu deebaami. Akkasuma naa deebisiree baaqii isaadha. Deebisaa isaadha. Maal qaqqabaa altu faala akkasumas takka irra gargaaramaa. Deebi ol deebi. Eessatti hin deebi'e? Biqilaa ture nyaatatti fi nuuf itti deebi. Nyaata hojjechuun asitti hin hojjedhu nyaata. Gaa nyaata asii hojjechuun feeru. Silaa shunkurtii isa gargaartee yeroo jiru. Bara shunkurtu masa si gargaaru diddaafiin deemi nuuf itti. Manni yaalaa dhugaadha waan takka ijjee lama hojjetanii hin jeemi. Shunkurtii qofa kayyeeti. Jedhi na gargaari. Maal akka walti? Awwaalli na rakkisu shunkurtii. Shunkurtii dhiyya na gubdi. Silaa ciruutti na rakkisu. Ammas dinnicha wayitaan qolosaa irraa kaasu harkaan ableen harkaan murti. Akkas qofa fayyadamuu irraa dirree. Sanboota deebiitti raafii yoo feetu. Ati nyaata kana maxxanfa keessa maal bakka deddeemuu feete alawaata keessa? Laa maallaqa hanqan useen kana jalaan baaf. Laa maallaqa alawaata maaliif jaalatta? Alawaata adii si deebi nuufi tii hokka. Maallaqa jalaan baaf useen kan. Bakka maallaqa jaalatta immoo. Maallaqa moo? Maallaqa kanaatti too jaalatan. Ani yoo fayyee kanaan kanarra guddaa dhufanii beektamu akka. Warra Arabaa hedduu ba. Mana Arabaa seenuu baadhuus numaan fidaa baran yoo akka taa'illee numaan fidaa. Akkaan fayyuun feesooti kan dafee fayyu. Maaliif hin feesu? Kalaas akkuma doktorotiin naan jette taa'ee fayyee si booda waa hunda godha deemee ati alawaataa kan jaalatu. Ji'a tokkoo fi maal lakkoofsitteemi doktorotiin ni kijibbi. Waan takka kun bar saayinsiidhaami. Saayinsii jechuun maal jechuudha? Kijibduu jechuudha kijibduu. Saayinsii irratti hin guutate yeroo muyyuu. Ati amma doktoroon irratti feeteeti moomaa. Saayinsii irratti yoomiyyuu hin guutate. Amma bar waan lama laal. Waa lama qofa na gargaara. Maal gootiin ta'ee? Maal gootiin? Ruuza yoo feete, paastaa yoo feete, makaroonaa yoo feete, waan ati barbaadde jiru. Maal hojjenaa deebisee? Maal hojjenaa deebisiitii deemii godhu. Akkam? Maal hojjenaa deebisiitii deem godhu. Kanaaf natti hin taaga. Haalli naa kana. Lesh? Kana maal hojjenaa deebisee waan tokko godhu. Fudhuun jenne.
Fudhi deemi waan nuuf tuufi diddatii kootu si jamu akka Akkuma fudhadhu naan deebar. si jamu eegatti maallaqa jira deebisi haadhilee hangaan baankii irra buusiif si hin jiru hin buusin. Naa deebisi 500 Maallaqa amma ergiif naan jetteeti. Ni ergitaa mana hangaan hin buusi hin buustu. Maallaqa ni caccaba maallaqa maa kan hojjetu. Ani bibuun kaadhaatu asuma kan bikkumaan zabtar ijoollee isaa kan naa deebisi. Tokko laa dhaggeeffadhu maallaqa mana duwwisuun sirrii miti. Amma ati maallaqa islaamii qabda? maallaqa isaa hin fudhan. Yeroo lama. Maallaqa isaa hin fudhan. Maa hojjetu? Maal hojjetu? Tasgiyyaa sagala akka bafa biyya dhufaa bara. Maallaqa ni dalagada maallaqa qabu dara na qubachi. Maallaqa dhibee heetiif hin neemi. Maallaqa marmara keessaa maallaqa waan qabde. Egaa maallaqa kan namni si erge namni sun isaa galatoomu. Kaayanneeti xiqqoon haa mana eegu. Kaayati miti bar maallaqni waan balleessillee maal si galcheeti? Egaa kiyyaa miti. Waa kanaaf dabira haayi. Maaliif jolaa hubatare? Maa balleessu. Maallaquma kana daba kan nu qise sila maallaqa gisee hundi akkana cinas laalee ciisee arraa irratti baqaqee. Atimoo. Iftiin laalee suura koon hin jiru. Silaa karba maallaquma kana asuma gisee hunda suutii fi Ameerikaa kana akkana bira lallaalee. As hin jiru amma sila. Maallaqa dhabaa kana godhee. Biti waan biti siin jemaan mataa gara galchita. Ati yoo mana kana keessa waan takka hin godhu baadde ni jiruudha. Khalaas waan nu qofna gargaara. Hordoftoota keenya abbummaan fadhee maallaqa numa jaallata. Garuu tajaajila sabaa kun irraa ta'etti nama barsiisu jira. Inni kuma qabu maallaqa isaatiin hidha kana isa goggoru jira. Waan inni hangaan taa'u jirurra nagori jirurra kafalutti hin jira. Deemi maallaquma kiyyaan namaatu na erge fira kiyyaan na erge deemi nuubiti 500 fudhadhu hin jeeni 500 fudhadhu kan nyaataa godhu kan illee waan bikka keessatti dha. Saada. Hoo kan qofa nurraa jedhi saada. Hoo. Amma kana maaliif gadi shunkurtaa fi kanaan nutti seemtamsa? Ani san qasittiin dafee cirawaan ni. Nyaata barbeelaa ni jira nyaata shunkurtaa jirtu maatti goonu. Qullubbiin irraa dhiisi qullubbiin tursiifti irraa solleessuudhaaf nu tursiifti. Dinnicha irraa dhiqeetumaan cira kalaas. Kalaalaan nyaatuma feenu daruurri nyaata alaanuu fiddu feenu ta'e amma deemtee matoora qabattee deemtee nuuf iddee dhufu. Maallaqa amma nu seenee kana maaliif jala. Maallaqa kaayati mi'aasisin qe'e itti nyaaddu itti dhugu itti wayyaa itti fayyadanii na arganii. Kan jedhanii ergani. Aywa ati maaliif shunkurtiidha amma ijana gubuu feete ati yoo gubdaa ijana gubdu. Inshaallah. Masirra dhufu jira maatu. Yalla cirri isaa dha. Cirri. Ijee akkasitti ijana gubdaa ni turu. Yalla. Shunkurtii ammallee mana Hayya filis habba molaa qofa naa jiri kanaaf. Akkam goota. Achii wayi dhaquu dandeessaa ree. Alaawaa dawwee seenuu dandeessaa. Ati maallaqa 500 fudhatteetti shunkurtii jedhuu feetamii. Anillee maallaqa nyaata alaanuu fidduun fa'a. Ijana gubdii isin jee. Ani godhi siin jee nyaata. Gargara nuun anaan nu gara deemi laaqan nuuf iddoo kottu siin jee bara. Shunkurtii habba sadeen tana qofa ciriiti. Waan biraa callisiin as taa'e. Anaatiitu nyaata hojjedhee nyaata qubaa waliin nyaattu kana. Duraan maaliif gootee natti fiduun maallee nu hunda. Hayya dhiifama kalaasa duraa dhiifama. Dhiifama eega maallee dhufeen fadhu. Waa'ee maallaqa dubbatan. Hayya ammaan tarmuusafa kaayiiti deemi nuuf iddoo hojii qaba. Shunkurtii ciriira. Dinnicha irraa gadda ka'e timaatiin wajjin. Yalla. Mustafa mataa gara nu galchite mataa nu dhukkubsiniiti. Shunkurtii asitti hin jiraa bikkumaan taa'u kan deemi shunkurtii jiraa? Eedin jiraa fuudhii deemin karaa alawaadaa. Maallaqa jallee irraa haditeeti shunkurtaa illee jira. Yalaa fuudhii deemin. Ilaa torbaan kana guutuu san bikka sana waliin kaan nyaata gooteen akka inni qofti. Jala murii galchi. Kun akkuma kala mataa gara na galchee jira nyaatumaan godha malee alaan bitu. Namni maallaqa harkannaa namni hundi nama jaalataa alaa jaalalti maallaqa irra hidhaa dhabbaan fadheewu. Takkitti tana. Namoo ifitti hima.